Maashaallah maashaallah. Ta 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 ta. Maali? Eessi jalqabsa? Yaaboo amata meeqa jechuun godhe taate har'a dhufuu qabdi har'a jechuun kan isaa wajjin mataa yaaboo dhufti qaba wajjin bashannanuun qaba dirqama gaa itti dha'uunis dirqama ta'a. Hello yaa bareedu xiyya eessa martaa dhabamtee jirta zamana kan hunda yaa keessa yaade halkan irra fuu guyyaa irra fuu qoonqoon nyaadhu yaaboo bara kaftee eetiin yaaboo yaaboo maaluma taate mooti. Jiran makka na irraanfatte ati. Mee arra dafiiti yaa akii na koottu yaa akii qaamni kunuu jechuun jiruu takka hin qabu yaada kee keessa. Mee dafii na koottu yaa bareedduuti. Akkamittiin dhufa? Aboo loogoshinaan si ergaati ilaal akkasumatti sanumara deemaa dhuftaati rakkoon qabuuti. Har'a gaa jechuun baalamni keenyaa har'a boodanii hun jiruu kaa sirraa hin guutaa watu. Hin rakkatin hin rakkatin tanaa jettee. Dhaabbu xiqqoo dha daqiiqaa takka lama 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 dhaabbu. Siif hin argamu. Si erge si erge. Misajii si dhugaa jirtii si ergeetiin jira. Laalladhu. Akkasitti taasifitanii rakkoo qabu bareedu xiyyaa jennu dhuftaa. Yaadni kiyya eessuma jiraa meetu? Akkuma kiyyaa jirtan isinin beeka. Yaa Rabbi kiyya nagaa wal nu garsiisi gaarra. Anaa fi hiriyaa tiyya. Rakkoon qabu rakkoon qabu wajjuma kootta. Tana rakkoon godhin. Isin lachuutu akkasumatti itti koottaadha. Hiriyaan tee seeraa deebi'uun qabdu suma wajji dhufuu qabdi wayii. Gammannu waluma koottaa koottaa isiniin eegaayyee. Rakkoon godhin kotta hayyee. Hayyee bal'oo tiyya. Hayyee tafaa kotta rakkoon qabu. Har'a dubbiin bargaa taatee jirti toltee jirti tafaa. Hayyee hayyee tafaa kotta rakkoon godhin. Hayyee baay'ee. Ah, yaa boo har'a gaa. Takka har'aa tana ka nu manan. Aboo ni udhiin deemtii yeroo har'a. Dhuftee jirti boo har'a. Har'a nyaadheetiin jira. Aboo ilkeen nyaadha waan biraa dhiisi. Aboo yaa godhii hojii aanni jala kun. Aboo bal'ootii tana fa'aa du'eetiin jira. Yaa Rabbi fidi gaa. Eenyu? Ah dhufan gaa yaa boo tolchan yaa irra. Seenaa seenaa. Irra gammannee haa. Yaa waan ijoollee dhufte. Maashaallah maashaallah. Ta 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 ta. Kota ta nagaa hima. Ta ta tolfadha. Ta ta ta. Aboo baguma tuttanii maa ta mee. Ta ta maashaallah. Tolfadha tolfadha ta ta. Taphadhaa sana jechuun yaa akhi. Yaa akhi maashaallah. Dubbiin ta ajaa'ibaati yaa akhi maaliifa. Gama. Aboo na wal qabdee jirti. Gamana mucoonis ashiituma qaccatan yaa mucoonis akkasi. Tanaas akkana tanaas akkana dhiiroo akkamiin ta'a. Lachuu walumaan boo waan fuudhee osoo akkami boo irra wayyaa misa. Mataan kun kan boqoo na jaa. Dhiisuu hin danda'u isaan lachuun. Abadan. The green. Maarree. Maaltu Sababa maali dubbiin gamanaa sanaa gamanaa sanaa maali kun dubbiin akkanaa? Hojii akkanatti himoo fi waatsaappiin kan walitti haasofnu sana si himisa. Hayi fakkii anaa miti. Aboo si rakkoo fakkaattee Hayi anaa miti malee. Sa waatsaappiin himoodhaan akkas walitti haasofnu sana si himisa. Maal miti lakkii. Hayi akkamii kaa dubbiin? Hoo dubbiin dubbuma ajaa'ibaati immoo maalumaa si jaafee. Hayi anaan anaan tamituu bariiroo. Anummaa sagalee isaanii tana fatanuu hin qabu. Sagalee isaanii tana. Nama hojii osoo turte hin beektu. Mee sagalee kan qotu sagalee. Noo sagalee dubbachaatiin jiraame. Sagaleen tanaa miti sagaleen tanaa miti. Mee sagalee ta'e kan gartee WhatsApp sanii waan tugguu haasa'u. Sagaleen ni jijjiiratta moo isaati mee akkamii mee sagalee ol fuudhi. Ayi sagalee tiyya tana malee hin jijjiirin. Sina fakkaatu. Anamoo anaatti lakkii. Si. Haa jirti kana gosa. Yaadee hin jiru si. Sagaleen itti wala dhuftee jirti. Sammuu tana keessa jirta bara. Ayi. Anaatti lakkii. Si. Irra deebii laali. An si ta'u aannan isin lameen hin dhiisu. Nu lameen Isin lameen hin dhiisu. Tanaa hin dhiisu. akkamitti Akkamitti dhiisuu dandeetu ba? Nama lama nu keessaa akkamitti jaalatte nama lama? Maqaan kana jeetanii sagaleen teetiin yookaan eegaan si hin jenne isin lameen wal maratanii isuma fuudhuu qaba. Irra deebii laali sagalee sana. Naannisiin obboleeyyan. Obboleeyyan lama akkamitti isin lachuu jechuu dandeessa? Obboleeyyan lama wajjin deemuun saahiboota ta'uu mala isin jechuun rakkoon qabu. Saahiba taatus nama jaalattu keessaa beekuu qabda. Saahiboota dhalaa lama jechuun namni kan waliin fuudhe hedduu jira na qofaa miti. Lakkii nu lameen keessa ammaaf nama sii ta'uudhaan. Addaan wallaalee rakkoo ani isin lachuutu hin dhiisu ani jechuun. Amma nama sii ta'u keessa laalladhu. Maali kiyyaanatiitu sun kana? Waan beekne wallee nuu jaalallee kiyya ka dura wal jaalannu san jalaa telefoona ateensaa telefoonni kanarra bu'e kasaati. Samaaniin dhagee moo gamaa gaman amaaniin dhagee? Maal jettu sun? Ay, sababa eessa akka lakkii ani si lachuun dhiisu. Kota kota kota. Isa lachuun dhiisu kota kota kota. Gama deema. Kota gama. Hayyee kota hayyee. Eessi jaatan boo? Kota kota kota. Kota kota kota. Hajji aduu hin deemne. Akkam nama dhiitanii haatanii. Tattaa tattaa wal qaxxame. Ayi. Akkanuma akka cal jettanii looniyan. Maali? Ani isin dhuftanii lama biratti na akkamitti yaa jirtu? Ani isin lachuutu bar niin fuudha bara. Nu lameen moo? Isin lachuutu niin fuudha. Akkamitti deemtanii? Akkami nu lameen harreedha? Deemuun hin ta'u bara. Nuti nu lameen harreedha? Arra isin hin dhiisu ani isin hin dhiisu. Asuma tatte isin malee. Bakka takkatti inni kaa isin godha isin lamaan. Eh? Bakka takkatti. Nuti harreedha moo? Ana bira dhufanii. Hayi maali? Eessi jaallatisa? Saboo hayi. Aboo saboo walaana quufnanii qotan malee. Ijoolleen eessa qotte moo? Aboo harree isaa akkana godha yaa Allahu. Yaa Rabbi akkana hayi harrallee akkana. Tunna duraa baateerra. Awoo dhiisi gaa. Yaa jala Facebookiif ta imo ta WhatsApp tanaa tana qaba. Anolii tana galtee hin barbaadu. Yaa fi tajaajila hafuun qaba yaa fi. Iftee jiraachuun qaba. Jala Facebook hin barbaadu. Nama rakkitee jirti hin barbaadu. Arraboota jalaa gale. Kame kana godhe Facebookii nama raache, imo nama raachite, WhatsApp nama raache. Lama bareedduu dhuftee na harkaa baate.